Oduuteenya jalqabaatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed waraanni bilisummaa Oromootii fi faannoon ergamtuudha jechuun qeeqan. Gama biraatiin Eertiraan daddabarsa meeshaa waraanaa hatattamaan akka dhaabdu gaafatanii kanaan cinaatti addunyaan hatattamaan Eertiraa fi Itoophiyaa jidduu akka seentus gaafatan. Bulchaan Itoophiyaa kana kan dubbatan walga'ii paarlaamaa arra gaggeeffame irratti yoo ta'u waa'ee waraana Eertiraa, Tigraay, Oromiyaa fi Amaaraa dabrees waa'ee galaana diimaa irratti jechoota jajjabaa kaasaniiru. Akeekkachiisaa haga dhaadannaatti bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin poolisiin Afrikaa kibbaa lammiilee Itoophiyaa 58 baraaruu beeksise. Poolisiin biyyattii lammiilee kana harka daldaltoota seeraan alaatii baasuu himeera ni dhageessu. Oduu teenya xumuraatiin wayita gareeleen deeggartoota mootummaa garii oduun waboon dirree dhawaatti argama jettu sobaa jechuun haalanitti aangoonni bulchiinsa magaalaa dirree dhawaa miseensonni waraana bilisummaa Oromoo 43 ajjeefamuu ibsan. Kunis waboon dirree dhawaatti guddachuu kan mirkaneessuudha jedhame. Bal'inaan isin biraan geenya akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media oduuf odeeffannoo keenya yeroo ammaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed waraanni bilisummaa Oromootii fi faannoon ergamtuudha jechuun qeeqan. Gama biraatiin Eertiraan daddabarsa meeshaa waraanaa hatattamaan akka dhaabdu gaafatanii kanaan cinaatti addunyaan hatattamaan Eertiraa fi Itoophiyaa jidduu akka seentus gaafataniiru. Bulchaan Itoophiyaa kana kan dubbatan arra walga'ii idilee isaa lammaffaa bara hojii shanaffaa onkololeessa 18 2018 paarlaamaa biyyattii irratti gaggeeffame irratti gaaffii miseensota mana maree bakka ummata irraa kaaniif deebisaa kennaniin ture. Guyyaa irraa gaggeeffama kan oole paarlaamaan biyyattii dhimmoonni garaagaraa kaafamaniiru. Miseensonni paarlaamaa biyyattii gaaffiilee ciccimoo Abiyyi gaafataniiru. Gaaffiilee miseensonni paarlaamaa arra kaasan keessaa walitti bu'iinsa iddoolee garaagaraatti mul'atuun dararaan ummata irra ga'aa jiru hambisuudhaaf maaltu hojjetamaa jira? Keessumaa miseensi paarlaamaa dhugaa obbo Dassaalany Caannee waraana naannoo Oromiyaatii fi Amaaraa keessatti hammaate deebisuuf yookaan dhaabsisuuf filannoon dhumaa maaliif qawwee qofate? Dabrees haala ummata kanaa Ministeerri muummee Abiy Ahmed odeeffannoo sirrii ni argattu jechuun gaafataniiru. በአማራ በኦሮሚያና በተለያዩ ክልሎች ያሉ ጦርነትና ግጭቶች አሁንም ተባብሰው በመቀጠላቸው ብዙዎችን እየጎዱ ነው። እንዲሁም መንግስት የጸጥታ ችግሮችን ለመፍታት ጽንፈኛና አሸባሪ ከሚላቸውን ቡድኖች ከመውጋት ባለፈ ለሁለቱ ክልሎች ከወታደራዊ አማራጭ ውጭ የተለየ ፖለቲካዊ መፍትሄ ለመስጠት ለምን አይሰራም? Akkasumas gaaffiiwwan arra kaan keessaa gareen TPLF waliigaltee nageenyaa Piriitooriyaa cinaatti dhiisuun biyya diiguudhaaf diinota waliin hojjetaa jira. Kana immoo karaatti deebisuudhaaf hojiileen hojjetamaa jiran maali? Dabrees ammoo adeemsi fooyyessa diinagdee gooroo yeroo ammaa maalirratti argama? Dabrees qaaleensa jireenyaa walitti fufiinsaan mul'atu furuuf hojiileen hojjetamaa jiran maali? Akkasumas ammoo filannoo biyyaalessaa bara kana gaggeeffamuudhaaf jiru haqa qabeessa, amanamaa, dimokiraatawaa fi hirmaachisaa taasisuudhaaf qophiin jiru maal fakkaata? Dhumarratti ammoo karra galaanaa irratti adeemsa haga ammaatti jiru ilaalchisee ibsi bal'aan akka kennamu fedhiin karra galaanaa Itoophiyaa fedhii biyyoolaa keenya Eertiraa waliin yoo ilaalamu akkamiin ibsama kan jedhu gaaffiiwwan arra miseensonni paarlaamaa kaasan keessaati. Bulchaan Itoophiyaa gaaffiilee miseensonni paarlaamaa biyyattii kaasaniif deebii kennaniiru. Abiy Ahmed gaaffiilee miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa dhimma diinagdee irratti gaafataniif deebii kennuu yoo jalqaban guddinni biyya tana keessatti mul'achaa jiru qabatamaa fi ifaa jechuun dubbatan. Namni funyaan qabu guddina Itoophiyaa fooliidhaan adda baasuu ni danda'a kan jedhan Abiyyi እንደከዚህ ቀደሙ ያለ የቁጥር እድገት አይደለም። የኢትዮጵያ ያሁን እድገት ጥሩ አፍንጫ ያለው ሰው በሽታ ያቀዋል።
gaafa magaalaa keessa socho'u namni ija qabu ija qofaanis guddina biyya tanaa hubachuu ni danda'a jedhan. Namni gurra qabu dhaggeeffachuudhaan hubachuu danda'a. Guddinni Itoophiyaa dhimma shakkii waan hin taaneef ija yookaan gurra qofa fayyadamuun adda baasuun ni danda'ama jedhan. Dabaluudhaanis bara 2032tti Itoophiyaan yoo xiqqaate guddinaan Afrikaa keessaa sadarkaa lammaffaa ni qabatti kan jedhan Abiy. Akkasumas ammoo bara 2036tti Itoophiyaan Afrikaa keessaa biyya diinagdeedhaan sadarkaa jalqabaa taatudha jedhan. Dabaluudhaan kana galmaan ni geenya eenyullee nu dhaabuu hin danda'u jechuun dhaadatan. Dubbiin isaanii kun miseensi paarlaamaa tokko guyyaa kaleessaa Itoophiyaan bara 2040tti addunyaarraa diinagdeedhaan tokkoffaa ni taati jechuun erga dubbatanii booda dhaga'ame. Kunis Abiy waan dubbicha koppii godhan fakkaatu. Barri 2018 bara itti ifni mul'achuu jalqabudha. Barri 2040 immoo baranu fakkii badhaadhina addunyaa taanudha akkuma amma Ameerikaa maal fakkeenya kana itti taanudha jechuudha. Ministeerri muummee Abiy Ahmad har'a waa'ee qaala'insa jireenyaa yoo dubbatan qaala'insi jireenyaa bara 2000 booda sadarkaa olaanaarra turuu kaasuun baatii onkololeessaa kana immoo gara dhibbentaa 11.7tti gadi bu'uu ibsan. Kunis erga riifoormii haaromsa kanaan booda qaala'insa jireenyaa galmaa'e keessaa isa gadi aanaa ta'uu dubbatan. Haa ta'u malee ministeerri muummee Abiy Ahmad qaala'insa jireenyaa biyyattii harka 11 akka gadi bu'e himanii uummanni biyyattii dubbii isaanii kana hin fudhatum. Dhimma nageenyaatiin wal qabatee gaaffilee miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa irraa dhiyaataniif deebii kan kennan ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Itoophiyaa keessa ce'umsa aangoo nagaa qabeessa qofaatu barbaachisaadha jedhan. Rakkoolee nageenyaa biyya tanatti mul'ataniif biyyoonni biroo qooda qabaachuu kan himan Abiy biyyoonni Itoophiyaan dadhabduu taatee akka jiraattu Itoophiyaan miila lamaan dhaabbachuu akka hin dandeenye barbaadaniif hojjetan jiru jechuun waraana Itoophiyaa keessatti gaggeeffamuuf biyyoota akka Eertiraaf Ijiptiitti quba qaban. Biyyoonni kunneen waraanaan nu injifachuu akka hin dandeenye ni beeku kan jedhan Abiy biyyoonni kun qaamolee biyya keessatti hidhatanii socho'anitti ni fayyadamu jechuun qaamonni hidhatanii biyya keessa jiran baandoota akka ta'anitti himan. Gama biraatiin Itoophiyaa keessa ce'umsa aangoo nagaa qabeessa qofaatu barbaachisaadha kan jedhan Abiy mootummaan qaamolee rakkoo qaba jedhu waliin mari'achuus himaniiru. Akka fakkeenyaattis jedhan Abiy Ahmad shanee waliin mari'annee humni shanee gariin isaanii nagaan galanii aangoo irratti argamu jechuun waraana bilisummaa Oromoo jaalsanyii Nagaasaa akka fakkeenyaatti kaasan. Haasaa isaaniitiin Abiy hidhattoota naannolee Amaaraatii fi Oromiyaa keessa socho'an shanee Amaaraatii fi shanee Oromiyaa jechuun kan ibsan yoo ta'u hidhattoonni kun ergamtoota galma hin qaban jechuun qeeqaniiru. Mootummaan qaama karaa nagaatiin dhufu simachuu fi waliin mari'achuudhaaf qophii ta'uu himanii sanarra kan darbe ammayyuu waraanaan nu injifachuu hin danda'anii jechuun cimsanii kaasum. Waraanaan loluurra kan darbe ammallee waraanaan bu'aan argamu hin jiru jedhan bulchaan Itoophiyaa. የኢትዮጵያን መንግስት በኃይል ስቱሌት አይቻልም አለፈ ያኔ ተሞከረ አልሆነም አለፈ ካሁን በኋላ ሰላም ብቻ ነው እንደ አባይ ሺህ ዓመት ሸለቆ ሲጓዝ ይኖራል እንጂ አንድም ቀን መንግስት በኃይል መጣል አይቻልም dhimma filannoo biyyaalessaatiin wal qabatee Abiy Ahmad mootummaan filannoo gochuudhaaf humna guutuu qaba jedhan. Filannoon biyyaalessaa torbaffaan filannoo fooyyee akka ta'uu fi yeroo isaa eeggate akka adeemsifamu dubbatan. Qaamoleen filannoon osoo hin adeemsifamin hafee barumtaa isaatti mootummaa ce'umsaa jenna jedhanii kan abjootan jiru jedhan Abiy. Ta'us garuu ammatti filannichi ni adeemsifama jedhan. Qaamolee kanneeniif ergaa dabarsaniin Abiy qophaa'atii dorgomaa jechuun waamicha dhiyeessan. Gama biraatiin filannichaan booda manni maree kun bifa yeroo ammaa qabu kana hin qabaatus jedhan. Ministeerri muummee Abiy manni marichaa sagaleewwan baay'een kan itti seenan akka ta'u abdii qabaachuu dubbatan yookaan ammoo mormitoonni hedduu mana marichaa akka seenan abdii qabaachuu dubbatu. Dabalataan filannicha dimokiraatawaa gochuu akka barbaachisus ibsaniiru. Waa'ee filannoo kana kan kaasan Abiy Ahmad bana paartiileen siyaasaatii fi boordii filannoo biyyaalessaa jidduutti marii gaggeeffameen haala biyyattiin amma keessa jirtuun filannoo gaggeessuun ulfaataadha jechuun paartiileen siyaasaa filannoo kana erga mormanii booda dubbiin isaanii dhaga'ame. Akka yaada paartiilee siyaasaatti taanaan ammatti amanamummaan filannoo zeeroo ta'uu fi filannoon gaggeeffamuudhaaf jiru bakkoota hedduutti sababa waraanaatiin kan hin danda'amne ta'uu paartiileen siyaasaatti bana boordii filannoo biyyaalessaatti himanii turan. Abiy Ahmad ammoo filannoo ammaa kanaa miti 92 illee waraana Eertiraa waliin gaggeessaa filannoo gaggeessinee beeknaa ጀደን እንኳን በባለፈው ምርጫ በ92 እኮ ኤርትራ ጋር የተዋጋ ምርጫ አካሄደናል እና እንደዛ አታስቡ አትሞኙ አትሸወዱ ጠንከር ብላችሁ ወደ ምርጫ ግቡ ደግሞ እንድታሸንፉ እንዲቀናችሁም ደግሞ ምኞቴ ነው
Bulchaan Itoophiyaa paarlaamaa irratti dhiyaachuun arra waa'ee filannootiif waa'ee nageenyaa qofa hin kaafne. Dhimma ulaa galaanaa Itoophiyaa fi Eertiraa wal dhabsiisaa jiru irrattis cimsanii dubbii dubbatan qabu. Waa'ee ulaa galaanaa yoo kaasan akkaataan Itoophiyaan ulaa galaanaa itti dhabde rakkoo seerummaa akka qabu Abiyyi ni himu. Murteen Itoophiyaan ulaa galaana diimaa akka dhabdu taasise kaabinee waqtii sana tureen kan hin murtoofne ta'uu Abiyyi himaniiru. Dabalataan murteen kun mana mareetiinis ta'ee sagalee ummataatiin kan hin murtoofne akka ta'e dubbatu. Karaan galaana diimaa itti dhabne rakkoo seerummaa akka qabu kan agarsiisu dhaabbileen murticha keessatti hin hirmaannes jedhan Abiyyi. Dabalataan ulaa galaanaa akkamiin akka dhabne kan agarsiisu waraqaa fuula tokkollee hin argannes jedhan yookaan ragaa tokko hin arganne jedhan. Dhimma galaana diimaa kanaas bifa tasgabbaa'ee fi mariidhaan itti adeemuun barbaachisaadha kan jedhan Abiyyi. Itoophiyaan qabsoo waggoota 30 ol fudhateen galaana diimaa dhabdee jedhan. Galaana diimaa argachuudhaaf ammoo biyyattiin waggaa 30 qabsaa'uu ishee barbaachisanatti hin fakkaatus jedhaniiru. Gaaffii kana karaa mariitii fi dippiloomaasiitiin ni milkeessina kan jedhan Abiyyi ammas waan nuuf malu karaa nagaatiin gaafachuu hin dhiifnu jedhan. Dhimmi karra galaanaa Itoophiyaa waan hin oolle ta'uu hundi hubachuutu irra jira kan jedhan Abiyyi. Dabaluudhaanis dhimmi karra galaanaa dhimma biyya keessaa golguudhaaf otoo hin taane dhimma mirga uummata Itoophiyaa ta'uu ni kaasu. Guddinni Itoophiyaa biyyoota birootiif sodaa osoo hin taane faayidaa ta'uus hubachiisaniiru. Asitti waan tokko kan gaafatan Abiyyi Ahmad mootummaan Eertiraa gocha seeraan alummaa keessaa ba'uu qabaas jedhan. Keessattuu daddabarsa meeshaalee waraanaatii fi namoota seeraan alaa keessaa ba'uu qabaa jedhan. Gocha rasaasa dhiyeessuu dhaabuu akka qabu hubachiisan. Mootummaan Itoophiyaa kan federaalaa qaama kamiyyuu waliin loluudhaaf fedhii hin qabu kan jedhan bulchaan biyyattii. Fedhiin isaa misooma waaraa mirkaneessuun waliin guddachuu nageenya waaraa mirkaneessuu ta'uu kaasan. Itoophiyaan akka nama hidhaa jiru ulaan galaanaa itti cufamtee ammoo hin jiraattu jedhan. Qaamoleen ani taasisu malee jedhanis ta'e qaamoleen yeroon isaa ammaa miti jedhan yaadni isaanii fudhatama hin qabu kan jedhan Abiyyi. Biyyoonni addunyaatis ajandaa kana duubatti harkisuurra akka Eertiraa wajjin mari'annee ulaa galaanaa argannu haala mijeessuu qabu jechuun Itoophiyaa fi Eertiraa jidduu addunyaan akka seentu gaafataniiru. Gaaffiin seenaa kun yeroon itti deebi'ii argatu dhiyoo ta'uu immoo kaasaniiru. Uummata Eertiraa wajjin nuti obbolaadha kan jedhan Abiyyi nuti waraana ammatti hin barbaannu jechuun dubbatanii bu'aan wal dhibdee yookaan waraanarraa argamus mancaatii qofa ta'uu eeraniiru. Gama biraatiin aarii Eertiraarraa dhadhagaamu ilaalchisee yoo dubbatan Eertiraan kan mufatteef aarte gaafa waliigaltee Piriitooriyaatiin waraana dhaabneedha jedhan. Yeroo hunda waraana keessa akka turru warri Eertiraa ni barbaadu jechuu yeroo jalqabaatiif Eertiraatti quba qabaniiru. Gama biraatiin waa'ee waliigaltee Piriitooriyaa ilaalchisee haasawaa taasisaniin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi waliigalteen Piriitooriyaa hojiirra akka oolu mootummaan isaanii ammas fedhii guddaa qabaachuu hubachiisaniiru. Waliigaltee Piriitooriyaa ilaalchisee waliigalticha qaamonni mallatteessan ammallee nu bira jiru kan jedhan ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi ammatti qaamolee waliigaltee sana hin mallatteessineef waa'ee waliigaltee sanaa sirnaan hin hubanne biyyattiitti waraana deebisuu barbaada jechuun Tigraayitti qaamonni TPLF waliigaltee sana keessatti hin hirmaanne ammas gara waraanaatti deebi'uudhaaf akka jiran hubachiisaniiru. Waraana Tigraayitti amma dura gaggeeffameen miidhaan akkamii akka dhaqqabe hundi ni beekaa kan jedhan bulchaan biyyattii waraanni dhalatus amma booda waraana sana akka injifachuu hin dandeenye qaamonni kun ni beeku. Waraanatti deebi'uurra ammas waliigaltee Piriitooriyaa sirnaan hojiirra oolchuun barbaachisaadha jedhaniiru. Haa ta'u malee jedhan bulchaan Itoophiyaa waliigalteen Piriitooriyaa qaamonni TPLF akka meeshaa waraanaa hidhatan hin hayyamuufi jedhan. Oduu biraatiin poolisiin Afrikaa kibbaa lammiilee Itoophiyaa 58 baraaruu beeksise. Poolisiin biyyattii niitoorkii daldalaa seeraan alaa diigee lammiilee Itoophiyaa kana akka baraare hime. Hooggantoonni poolisiitii fi qaamoleen haqa kabachiisan akka jedhanitti tarkaanfiin kun kan fudhatame qorannoo dheeraaf hordoffii suphaa gaggeeffameen booda ture. Daldaltoonni seeraan alaa kunneen lammiilee biyyoota alaa garaagaraa hojii sobaatti oofuun hojii daldalaaf qabeenya isaanii badiisa keessa galchaa turaniiru jedhame. Lammiileen Itoophiyaa baraaraman kun akka ibsa poolisiidhaaf kennaniin jedhanitti amma eegumsa mootummaa Afrikaa jala jiraachuu himuun keessumayyuu tajaajila fayyaaf deeggarsa seeraa argachaa akka jiran himaniiru. Imbaasiin Itoophiyaa Afrikaa kibbaa Piriitooriyaatti argamu akka ibsetti poolisiif qaamolee mootummaa waliin ta'uun haala lammiilee baraaramaniitiif deeggarsa
isaan barbaadan irratti hojjechaa jiraachuu hubachiiseera. Tarkaanfiin poolisii kun qaamolee seeraaf hawaasa idil addunyaa biratti sochii daldala namaa ittisuudhaaf murannoo cimaa agarsiiseeraas jedhame. Poolisiin Afrikaa kibbaa daldaltoota harkaa lammiilee Itoophiyaa ugguramanii turan yoo baasu kun kan jalqabaa miti. Wantoonni akkasii ji'oota gara ji'ootaatti deddeebiin dhagama. Lammiileen Itoophiyaa keessumaa kibba Itoophiyaa irraa ta'an hedduun gara Afrikaa kibbaatti akka imalan himama. Oduu biraatiin wayita gareeleen deeggartoota mootummaa garii oduun waboon Dirree Dhawaatti argama jettu sobaa jechuun haalanitti aanga'oonni bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa miseensonni waraana bilisummaa Oromoo 43 ajjeefamuu ibsan. Kunis waraanni bilisummaa Oromoo Dirree Dhawaatti guddachaa dhufuu agarsiisaa jedhame. Haaluma kanaan humni nageenyaa waloo kan kutaa baha Itoophiyaa tarkaanfii fudhateen waraana bilisummaa Oromoo 43 ajjeesuu biiroon koominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa kaleessa jechuun onkololeessa 27 miidiyaa hawaasaa isaatiin ibsa baaseen beeksise. Ajajaan qajeelchaa poolisii waliigalaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa Koomishinar Alamuun humna nageenyaa waloo kan kutaa baha Itoophiyaa bakka bu'uun ibsa gaazexeessitootaaf kennaniin namoota 43 ajjeefaman keessaa hooggantoota garichaa Jaal Harargeef Jaal Bobbaasaan ajjeefamuu fi itti aanaan hoogganaa garichaa kan Jaal Raasaa jedhamu ammoo yeroo waraanni gaggeeffamu madaa'ee booji'amuu ibsan. Qondaalli kun Koomishinar Alamuun ibsa kennaniin garee kana waliin hariiroo adda addaa namoonni ni qabu jedhamanii shakkaman 34 to'annoo jala oolfamuun galmeen himannaa 9 irratti banamuu fi gara abbaa alangaatti ergamuudhaaf akka jiru dubbataniiru. Gama biraatiin godina Harargee ba'aa naannoo Daarimoo Qilee ganda Qarsaa keessa socho'aa kan turan waraanni bilisummaa Oromoo achitti rukutamuu raayyaan ittisa biyyaa bakkicha jiru beeksiseera. Tarkaanfii fudhatameen miseensonni waraana bilisummaa Oromoo 17 barbadaa'uuf 14 immoo meeshaalee waraanaa guutuu waliin to'annoo jala ooluu raayyaan ittisa biyyaa ibsuma baaseen ere. Oduun tun kan dhaga'amte tibbana qaamonni mootummaa deeggaran waraana bilisummaa Oromootii fi Dirree Dhawaa wal qabatee odeeffannoowwan bahaa jiran sobaa jechuun wayita haalanitti ture. Tibbana raayyaan ittisa biyyaa waraanni bilisummaa Oromoo baha Oromiyaa wal ga'uu erga mirkaneessee booda hedduun oduun kun dhugaa miti jechuun oduma raayyaa ittisa biyyaatu haalaa turan. Keessumaa deeggartoonni mootummaa magaalaa Finfinnee fi bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaatti argaman oduu tana haalaa turaniiru. Gareewwan mootummaa deeggaran oduu raayyaa ittisa biyyaa kana haaluudhaaf yaalanillee amma bulchiinsi magaalaa Dirree Dhawaa immoo waraanni bilisummaa Oromoo bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa bakkoota garagaraatti gurguddachaa dhufuu hubachiisuu irratti argamu.